Se hayyuu kenna kabajamaa fi abbaa qeerroof qarree baga guyyaa kitaaba hin gaabbu UK nu biratti argamtanii galatoomaa isiniin jennaa baga nagaan nuun dhuftan. Walaloo kiyya mata dureen bariisu jetti. Bariisu ammoo jawwee. Goota xiiqii hamtuu keessatti dhalate. Jabaa jabaan dhalchee sirnaan guddifate. Leenca roorroo jabduu fuuldura dhaabbatee shira waggaa meeqaa gootummaan kukkute. Hayyuu firaaf lammiin boriif eebbifate. Hayyicha Afrikaa korma sabni bal'aan of dura aanfate. Hambaa dhiirran kalee kan waaqa guutuu fakkaate. Leenca waadaa taaddee birruu jabeeffate. Yaa gooticha kaayoo jaarraa abbaa gadaatii fi alamuu qixxeessaa osoo irraa hin dabsin guuti. Yaa obsaa icciitii haadhi aadamsaa doonu hunda abbaadhate. Gameessa gamnummaa oliqaa gonfate. Jabaa elemaa qilxuu bakka ofii buusuudhaan dhalootaaf kennate. Gamna dhaamsa hayyuu onnetti qabate. Tokkicha akka kumaa ka hundi jaallate. Mi'aawaa sagaleen isaa damma caalte. Xiinxalaa dhugaa isa xiqqaaf guddaan hundi irratti walii galte. Morkataa waaqa ofii abdate. Nama tokkoo miti ati miliyoona 60 yeroo tokko uumamte. Aabbe Juwaar Muhammad baga nuuf dhalatte. Aabbe Juwaar Muhammad baga nuuf dhalatte. Namaa fi bineensaa dachituu dubbatee dhagaa fi muktillee jaalalatee himtee waa'ee gootummaa kee diina dhukkubsitee waan ati hin qabne sirratti tuuluudhaaf tulluu qochisiistee taatus homaa miti diddiigamaa bultii shirri cubbuun tuultee hoogganaan koosumaa akka uummanni jaallate shirri warra dabaa hin cabsu hamileete maandeellaa Oromoo yaa kabilisummaa saba isaatiif jecha jiruu ofii dagatee caayan odaa shanii bariisoo siin jettee walaabuu fi walloo wallaggas awwaattee murtiin gadaa shanii qumbii siif kennitee karrayyuu fi booranni kormaan si eebbiftee arsii iluu fi jimmattis bokkuun si filattee maccaa fi tuulamaa afran qalloo ituu fi humbannaan urgaa isiin jettee gujii fi baalettis baallin siif kennamtee arrabni kee xiyyaa ijitee ammoo biiftuu haa taatu hangaatee kuftee haa qurxamtuu mogoleen cubbuudhaa tasitti qajeeltee cinaachatti cabdee ciistus haa rarraatu tan ofii haa dhabdu dhartii sitti aggaamtu si haa darbu waaqni si haa darbu gurmuu haqa malee afaanii sidduutu yaa bariisoo sabaaf jecha roorrifamee yaa qeerransa gogaa ofiitiif jibbamee kutataa nuuf jedhee waamee kadhandhamee goota sodaa hin beeyne leenca haqaaf falmee cubbuun si marsitu ofiif wal haa nyaattu sammuun hawwii nyaaphaa bubbeen haa fudhattu tuutni karaa dharaa irratti wal waamtu albee ofii qaratte murtee wal haa nyaattu ilmaaf ilmoo ofii irraa dukkanii hin baanetti waaqni si haa darbu yaa bariisoo kiyyaa dhugaantee haa baatu akkuma ati sabaaf jecha cinqamtee dhamaatu gootiin abbaan haqaa teetis haa dubbatu lallaba kee waaqni dafee haa awwaatu gufuu fi gufullaan si dura haa kaatu mi'aawaa sagalee tantee hundi haa jaallatu mi'aawaa sagalee tantee hundi haa jaallatu. Namaa fi bineensaa dachituu dubbatee dhagaa fi muktilleen jaalalatee himtee waa'ee gootummaa kee diina dhukkubsitee waan ati hin qabne sirratti tuuluudhaaf tulluu qochisiistee yaa bariisoo sabaaf jecha roorrifamee yaa qeerransa gogaa ofiitiif jibbamee kutataa nuuf jedhee waamee kadhandhamee goota sodaa hin beekne leenca haqaaf falme cubbuun si marsitu ofiif wal haa nyaatu. Sammuu warra nyaaphaa ofii wal haa nyaattu yaa bariisoo kiyyaa dhugaantee haa baatu akkuma ati sabaaf jecha cinqamtee dhamaatu mootiin abbaa haqaa teettis haa dubbatu yaa bariisoo kiyyaa bariintee haa taatu biiftuun dhugaa waaqaa ammoo siif haa baatu gooftaan samii torbaa si bira haa dhaabbatu dachii fi samittis dhugaantee iyyitee cubbuu haa buqqistu. Kitaaba kanaan barreessitee uummata kee biraan gattee siin jecha gara gaafeetitti yookiin immoo gara yaada qabuutitti itti fufaa jechuudha. Gaafeen xiyyaata takkatti uummataaf siraamsa qaba isin warra achirraatiifillee yoo ariifillee. Artistoonni ija uummataatti ija fagoo laaltee daftee waa hubattu kennaa uummatiin artiin tasabaati masakamuun qabdu lugaama namaatiin hojiin artistoota afaanii fi aadaa seenaa fi siyaasa uummata barsiisu. Hojiin teenna tana kitaaba bituu fi gurgursiisuun hojii teenna miti. Isin hojii uummataati kun hojii uummanni jaallatu hojii uummanni hojjetu nuti artistoonni hojii mataa kennaa qabna. Isin bakka bu'oota koreeti moo yookiin ammoo tuyyuu bakka bu'aa hawaasaa kanaati moo akkamiin nuti warri artii hojiin teenna achi miti achirra teetan takka gaafin xiyya tana isin suuta achitti gaddeebi'a. Jawaar kubbaa buute lammaa harkaan ga'e lammaan buute. Gara biyyi ta'e abii rukkute kubbaa goolitee nadhaye. Akka kanaan ifaajeen uummataa lubbuun qabsaa'ota
qabsoo wareegamtee harka kennaa bahee. Kun waan uummanni beeku waan achi asii hin qabne. Uummanni kuni jawaaniin kaleetiif, jawaaniin hadhaatiif, jawaaniin boruu garagara. Gaafa achirraa kaatee ati dubbii jawaar umrii kee kakaleetiin, humna kee kakaleetiin, sammuu kee kakaleetiin ummata kana onnachiiftee haaroo inni tokko as bahee waan haaroo waan gabbu'ee qilleensarra ol baatee dubbii qilleensarra gaffiddee ummata facee jedhu walitti qabdee fuutee qabsoota na achiin geette kophaa taphattee golbararraan geette osoo gooliin galchiin kennitee nu gadi deebi. Kun jawaanii kaleetti gaafsan kan jettuun kan uummanni taa'e jettuun taa'a deemi jettuun deemi cufi jettuun cufa bani jettuun bana. Kun gaafsa waan si amanuuf waan si jaalatu waan lafarratti hojjetamee ijaan argee hojii ta'e duuka deemeetti. Kun dubbii kalee irraa haasofna. Akkas yeroo ta'u ifaajeen uummataa suni dhiigni qabsaa'ota akkasitti lafatti badee suni har'a jaratuu namni kuni kana godhee sana godhee wanni jedhamu hin jiru. Namni qabsoota na balleesse gaafa sanillee gaafa holomuliyaa galma holomuliyaatis jara kana masaitanii nutti fiddanii gaafa girma waliin akkanuma nu dura teettan qabsoo uummanni Oromoo harka 90 ol fide. Oromaaraan argitees harka 90 booda ay dhufe malee dhiiga ummataatiin kan bakka sana gahe akkamitti kana ta'a osoo qotee hin facaafatin akkamitti namni albee fudhatee oorruu namaa dhufa gaafa an jedhee dubbadhe gaafa holomuliyaa kana booda wanni hunduu harka jirtin dhiiga ummataa kanaaf isintu itti gaafatamaa lakkaa jee dubbadhee ture gaafsa namni viidiyoo san uf keessaa qabdan tokko tokko hin beeytan gaafa san gaafa galma holomuliyaa amma ummanni Oromoo tokko hundeen isaa tokko rakkoon isaa tokko ummanni ammoo tuyyuu tokkummaan isaa sibiila irra jaba. Namni ummata Oromoo dhamaase isin hoogganoota dhaabbota dabalee miseensa wanti